الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بلغنا رمضان وأعانا فيه على الصيام والقيام ووفقنا من شاء لاغتنام الخيرات. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مواسم الطاعات ميدانا للتنافس، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Gabroota Rabbii, Rabbii keessan sodaadhaa. Lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessanii dura irratti sodaa Rabbiitiin dhaama. عباد الله، yaa gabroota Rabbii، حق التقوى، hongo sodaadhaa, Rabbii keessan sodaadhaa. واعلموا، beekaa، أن من أعظم علامات القبول بعد رمضان، irra guddaan alaamaan Ramadaanni dabre sii qeebalamuudha، الاستمرار على الطاعة بعده. Soomanaa booda soommanni ati soommanne kun, baatiin dabarsine tun, ta qiyaamaa ta dhaabbannee dabarsine tun nurraa qeebalamuu wanni beekamuun baatuwwan ammaa booda hafan kana ibaadaa Rabbii irratti dawwamuudha. عباد الله، yaa gabroota Rabbii، لقد ودعنا شهرا عظيما، baatiin guddoo warte baatii guddoo nurra dabarte tana dhaabnee turre. شهر الرحمة، baatii rahmataa، والمغفرة، baatii araaramaa، والعتق من النار، baatii gartee ibiddarraa gartee Rabbiin nama araaramuudha. شهرا كانت فيه المساجد عامرة، baatiin dabarte tun, baatiin guddoon tun, baatii keessa masgiinni jiraachifamaa turte. والعيون دامعة، baatii keessa ijji gartee gabrootanii mimmaan dhangalaasaa turte. والقلوب خاشعة، baatii gartee qalbiin gabrootanii keessa Rabbi sodaachaa turte. فيا ترى ماذا بعد رمضان؟ Yaa gabroota Rabbii, eega Ramadaana keessa kana taate, eega baatiin Ramadaanaa ta dubbanna tana taate, Ramadaana hooda'uu maaltu ta'uu deema? Yaa obboleessa kiyya، هل كان رمضان محطة وانتهت؟ Sa Ramadaanni kun madda yaadate, madda yaagaazirraa naqatan, hagizee garii dhumu, hagizee garii gartee qabu ta'e? Lakki, akkasii miti. Baatiin Ramadaanaa ta'e eega Ramadaana keessa chaarjii guuttatan ta'u takkallee hin cinne, ta'u takkallee hin dhaabbanne jechuudha. أم كان بداية الطريق إلى الله لا ينقطع؟ Isin gartee kunoo karaa Rabbii xiyya, karaa Rabbii jalqabaa Rabbiin nama geessu hoggu takkallee hin cinne baatiin Ramadaanaa. يقول الله تعالى، ربنا ولا نجا، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك، ربي خي جبري، واعبد ربك، ربي خي جبري، حتى يأتيك اليقين، هم دوتي رغا دوتي سن دفتت. رمضان خيس ربي جبرني ጊዜ kaan ibaadaa Rabbii irraa tarisoomuun hin barbaachisu. أي لا تتوقف عن العبادة، aboo gartee hin dhaabbatin ibaadaa irraa, obboleessa kiyya, ibaadaa irraa boodanaa hin بانتهاء المواسم، baatiin Ramadaanaa tun dhumuudhaan, baatiin Ramadaanaa sira dabarte tun dhumuudhaan ibaadaa irraa hin dhaabbatin. فرب رمضان، Rabbiin baatii Ramadaan، هو رب سائر الشهور، Rabbii baatowwan hundaati. Rabbii Ramadaanaa qofaa miti. Rabbiin ati gabbartu Rabbii Ramadaanaa qofaa miti. Rabbii baatowwan hundaati, yaa obboleessa kiyya. أيها المسلمون، yaa gabroota Rabbii، إن من علامات قبول الحسنة، milikanni gartee gaarii namarraa qeebalamuudha, gaarii san booda gartee gaariin itti fufuudha, yaa obboleessa kiyya. ومن علامات ردها، alaamaan gartee toltuun ajala sirra deefamuudha, toltuu san booda gartee maasiyaan deemuudha. Eega gartee baatii Ramadaanaa tana carraa'itee, halkan dhaabbatee, guyyaa sommanaan oltee booda, baatii tana booda waan hamtuu fiduudha. Baatuuwwan dabran kana keessa maasiyaa dalaguu dhoggaa sirraan qeebalan jechuudha. فيا من كانت، أيها المسلمون، فيا من كانت قائما، yaa obboleessa kiyya, yaa nama dhaabbataa ta'e baatii tana keessa, yaa nama halkan leelii dhaabbachaa ba'e, yaa nama salaata taraawiyaa dhaabbachaa ba'e، لا تهجر القيام، dhaabbata Ramadaana keessa dhaabbachaa baatisan hin oodin. Rakaa lamallee yoo ni bitaate halkan ka'ee dhaabbadhuchumatti hin dhaabin, ooddee achitti hin lakkisin. Rakaa lamallee taatu ka'ee halkanis dhaabbadhu, hin dhiisin baatuma Ramadaana qofarra gabaabbatte. ويا من كانت قارئة للقرآن، yaa nama baatii Ramadaanaa keessa Qur'aana qarraartu, yaa nama baatii Ramadaanaa keessa Qur'aana qaraa baate, ha Qur'aanatti harka marachaa baate، لا تهجر القرآن، Qur'aana oodin. Baatowwan kaan kaafan kana keessattis Qur'aanan oodin, Qur'aana lakkiftee irraan dhiisin. ويا من عرفت طريق المسجد لا ترجع إلى الغفلة. Yaa nama baatii tana keessa kara masjidaa deemin seeddummeessite, yaa nama baatii tana keessa kara Rabbii deebite, baatiiwwan hafan لا ترجع إلى الغفلة, karaa eega baatiin tun baate kara daguudhatti hin deebiin. Baatii tanarraa baatiin tun akka baateen gartee daguttiif duban deebiin. وكان السلف, سلفتوني تان, يقولون خجانتان: ثواب الحسنة, sawaabni gaariidha, الحسنة بعدها, gaarii san booda gartee kunoo gaariin dhufuudha jaan, sawaabni gartee gaariidha. عباد الله, yaa gabroota Rabbii, احذروا, fagaadhaa, من الانتكاسات, gaddeebi'uu irraa fagaadhaa. Eega fuuldura deemtanii duduba deebi'uu irraa fagaadhaa. Eega fuuldura deemtanii duduba deebi'uu irraa fagaadhaa. فإنها, eega fuuldura deemanii duduba deebi'uun kun alaamaa hongoodhaati, alaamaa xiqqeenyaati, alaamaa khasaaraadhaati. Jebboleessa kiyya, كيف يليق بمن لا ذاق حلاوة القرب من الله? Sayaabboleessoo akkamiin mala sakkamitti irraa fakkaata? Nama gartee nama dhandhameef akkamiin fakkaata? Mi'aa Rabbitti dhiyaatuudha nama dhandhameef akkamitti sarraa mala? أن يعود إلى البعد, gara gartee duduba deebuudhaatti akkamitti sarraa mala? Jebboleessa kiyya, كيف يليق, akkamiin mala, بمن بكى من خشية الله, nama sodaa Rabbii irraa baatii tana guutuu booyaa beef akkamiin mala? أن يقسو قلبه, qalbiin isaa goggoydee ibaada Rabbii irraa ibduba deemuun akkamitti sarraa mala? أيها المؤمنون, yaa gabroota Rabbii, إن الأعمال بالخواتم. Dalagaa ilma namaa irraa kan ilaalamu booddeedhaan laalama. Dalagaan ilma namaa kan laalamtu fuuldurri ilaalamu, obboleeyyan kiyya, booddeedhaan laalama. Wanni laalamaa booddeedha. Hoggu takkallee duuba deebuun hin barbaachisu, irra ragga'uudhaan barbaachisa. حتى الممات, hamma du'aatti ibaadaarraa if duuba deebuun hin barbaachisu. Baatii Ramadaanaa qofa fuuldura deemtee, baatii ta'an gartee hanga Ramadaan akkasitti lakkiftee ibaadatti galuun, khayrirraa booda'anuun hin barbaachisa jee obboleeyyan keenya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فاتقوا الله, ربي صداد, عباد الله, yaa gabroota Rabbii، واعلموا, beekaa, أن من نعم الله بعد رمضان, qananii Rabbi nurra qananii irraahi رمضان kana booda, أن يشرع لنا, Rabbiin nuuf karaa godhuun, obboleen keenya, dalagaa isii booda ibaadaa irratti hin dawwamnu nuu garaa godhuun, dalagaa isii booda ibaadaa irratti hin dawwamnu san irraa ije tokkoffaan الصيام ستة من شوال. Baatii keessa jiru baatii Shawwaalaa tanarraa guyyaa 6 soommanuun. قال النبي صلى الله عليه وسلم, نبي ربي نجي: من صام رمضان, نمني باتي رمضان صومني, ثم أتبعه ستا من الشوال, eeganaa baatii Ramadaanaa kana jedha hoofe guyyaa. Lammaffaan المحافظة على الصلوات في الجماعة, salaata shan irratti ifatuudha, salaata shan irratti ifatuudha jamaadha wajjin. فهي, salaanni gartee shanan tun, عمود الدين, utubaa diini je salaanni tun. وأول ما يحاسب عليه العبد, dura wanni gartee gabrichirraa dura jalqaba waan gabrichirraa qoratamuu taa'uti je salaanni, harkatti marachuuf barbaachisa. Sadaffaan صلة القرآن, hariiroo Quraanaati je. اجعل لنفسك, aboo lubbuu teetiif godhi, وردا يوميا, wirdii guyyaadhaa godhiif. Sala Quraana baatii tana keessa karaa baate, baatiin tun dhumteettee lafan kaayin hin hadiyyee isin guyyaarraa xiqqaattullee yooniif waa xiqqollee karaate, ولو كان يسيرا, waa xiqqollee yooniif taate lafa kaayuun qabdu, guyyaarraa Quraana qara'uu hin dhiisin jee. Sadaffaan الصدقة, صدقة رجee. فإنها, صدقان tun, لا تنقطع, hin cittu, بانتهاء رمضان, baatiin Ramadaanaa ta keessa jiru tun dhumuudhaan sadaqaan hin dhaabbattu. Akkuma baatii tana keessa sadaqachaa baate, akkuma baatii tana keessa miskiinaa sadaqachaa baate, kannachaa baate, baatuwwan ganaa kan maseenna tanaa fi baatuwwan ganaa hafanis hundaa keessaa sadaqadhu jaa. الاستغفار والتوبة. Istighfaaraa fi tawbaadha jee obboleessa kiyya. فإن العبد gabrichi لا يخلو qullaa hin ta'u من التقصير talisoomurraa qullaa hin ta'u. Talisummaa sanirraa tawbaan dirqama. Baatii Ramadaanaa qofa tawbachuudhaa miti, baatowwan hafan kana keessaas tawbachuun dirqama. Dilii teetarraa amma gara Rabbii deebinee dilii teenyarraa tawbachuun dirqama obboleeyyan keenya. عباد الله yaa gabroottan Rabbii كونوا ربانيين warra akkaan Rabbi gabbaru ta'a. لا رمضانيين warra Ramadaana gabbaru hin ta'ina. Warri Ramadaana gabbartan Ramadaanni deeme, Ramadaanni fe'ate. Warri Rabbi gabbartan ammoo Rabbiin حي لا يموت jiraataadha, inni hin duuje. Obboleeyyan keenya, اثبتوا على الطاعة ibaadaa Rabbii irra raggaa, ibaadaa irraan kalisoomina, ibaadaa irraan lilulatina. واسألوا الله القبول aboo ibaadaa Rabbii kan Rabbii jecha dhaabbatan tana qeebaltisiidha Rabbi kadha. اللهم تقبل منا رمضان يا رب رمضان نرا قبل واغفر لنا ما كان فيه من التقصير. اللهم لا تجعل آخر عهدنا بالطاعة. اللهم ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.